Lambaan dhaamuu didee Kadiir Martuutti hamaadha jee. Namni gariin Kadiir Martuu maraattuu fa'aa hordofa. Na tuqu jechuun dhuftee kana na tuqu misaba girgiddaaniin si dhawaati. Akka keetii 40n akkanatti dachitti isa laaqa. Allambaa roobee. Allambaa roobee jechuun sheekaa roobee kajaaniin kana lambaa roobeeti jeeni. Innahu man yaquuli ulamaa'i. Nama ulamaa'ii teenyaan gaa Sheekh Jamaal Haajiiti waa takka hin beeytan jeeni silaa sheekaa miti gama kiyya dhufee namni waa takka hin beeyne akkanatti ulamaa irratti arragin ja'uu jee. Hassaasaan itti hin dhagayamne. Us dullatti amma malee dubbadhu sheeytittii. Sheekota jettaniin tanniin xawalwaallee osoo nu bira teettee amma kitaaba wan takka. Laqad lambaan gaasa fixe. Lagat lambaan gaaza fixe jeeni. Sheekaan roobee gaaza fixe gaaza nurraatti barbaadaadha jeewo. Faqaala abul kitaabi. Abbaan kitaabaa ni jee jeeni. Yaa lambaa roobee. Yaa lambaa roobee yaa lambaa roobee dhaafuura kiyyaani lakkaf godhee si dhaamsa. Anta laa ta'riful ilma. Ati ilmii waa takka hin beektu mee sheekaa miti anuma kanaa koottu jeewo. Fajazaa'uka saanaadiku. Fajazaa'u kee jechuun galanni kee jeeni. Saanaadikuudha biyya arabaa galteeti shamarranii wajji jeewo akka waliin dandeenyu jeewo. Ayeewo. Jahannamii jahannamii jahannamii.